Ashamaa harka fuunee kabajamtootaa fi jaalatamtoonni ilmaan Oromoo, akkam jirtan? Fayyaa keessanii? Har'aa waan takkaan isiniif hima. Fakkeenyaa fi warri jechuudha YouTubeii namaa jechuudha subscribe gochuu imeela na gaafatee amma jechuu nama hedduu jechuudha kan cinqamu. Yoo namni YouTubeii Facebooka gubbarra linkii isaa kaa'e, yoo inni gadi dhaheetiin gaafa jechuudha gadi dhaheetiin subscribe godha jedhe, maal gaafata? Imeela gaafata. Akka imeela isin hin gaafanne Facebook irraan jechuu, warri Facebook irraan seentanii subscribe gochuu barbaaddan jechuudha. Facebooka keessan bakka kana galtanii achi boodanii as dhuftan jechuudha. Achi boodan ammallee settingsii kana gad dhooftanii, egas boodan hodhooftanii media and the connects kan jiru kana jechuudha. Bakka kana gad dhooftan. Achi booda amma sarara takkaffaa, lammaffaa, sadaffaa, kan afuraffarra jiru kana jechuudha buleerra hin jiru. Kan amma waan sirraa'ee fi kan afuraffarra jiru kana achi deebistanii bulee gootan. Akkatti bulee yookiin samaaniyaawii jechuudha, bifti kun achi deebiftan jechuu kan afuraffarra jiru kana. Daalacha akkanaa ture. Daalacha akkanaa ture. Daalachina kanarraa karaa buleetti achi deebistan. Achi boodan YouTubeii eenyutuyyuu seentanii subscribe gochuu ni dandeessanii isinin jaa. Fakkeenya YouTubeii wayii amma as jala osoo jiraate, kan namni linkii isaa asirra kaa'e, silaa isinitti garsiisa jechuudha. Ni dandeessanii isinin ja'a. Walumaa galatti an amma YouTubeii namni asirra kaa'ee argachuu waan hin dandeenyeef, kanaaf akkasitti haala saniin wal qarqaaruu ni dandeessanii isin ja'a. Galatoomaa.